Sumayyaan hiriyoonni koo nagananii jette jirti jechuudha dhageessanitu. Tokkoffaa irratti Hawwaa himattee jirti. Hawwaa hundumarra Salaamirra iyyuu kan Hawwaatu baay'ee na aarsee kan Hawwaatu baay'ee na dhibee yeroo jettu dhageessanitu jechuudha. Yeroo darbee viidiyoo wayii sana irratti isumaan walitti fufee jechuudha. Ergasii bilbila isaaniillee hin hojjetu. Bilbila kan Salaam tootaalii bilbila ishee cufaadha. Hawwaan immoo deebii naa hin deebistu. Sirumoo deebii naa hin deebistu. Nafaana hin haasoftu. Saayidiin gargaaruu barbaadde yoo ta'e illee mirga ishiiti. Maaltu na dhibe anaanii jetteeti jara hundumaa aaraata na xibbu yookaan tuqaa afurinii jara cuftee jirti jechuudha. Isaanis wanti isaa hin baramne callisanii turan. Egaa har'a Hawwaan as deebitee dubbii wayii haasoftee jirti jechuudha. Hawwaan maal jette seetanii ani waan ta'e hundumtuuyyuu jette wanti ta'e hundumtuu ani itti yaades karoorsees miti. Waan ati yaadde immoo akka ati yaadde miti. Ammallee akka ati hubattu akka ati yaaddus miti. Waan nu mudatedha maleeyyuu. Ani takka si miidhuudhaaf waan tokko godheen beeku. Suma miidhuudhaaf akka ati ol kaatu akka gaayilli kee ijaaramu akkasiin araaramtaniin barbaada malee kananii akkanatti yeroo hundumaa wal'aansoo qabus akka ati Sa'iid faana araaramtu malee akkana akkati na yaaddu akka nagante jettu sana miti. Inna osoo beektee nunuyyuu rakkoo keessa jirra. Anuu rakkoo keessa hin jira. Osooni daba yaadeeti akkamitti rakkoo keessa of galcha silaa'anii. Amma koo rakkoo keessa galee hin jira. Dubartummaa kootiin rakkoo narra gahee. Sababa keetiin rakkoo narra gahee. Sababa keetti gatii kaffalee abdiin na reebee. Kana hundumaa aarsaa kan hin kaffaluu akka ati araaramtanittidha. Ati garuu kunoo hamma ani siif dhama'e kana hundumaa bishaanitti naqxee na hubachuu dadhabdee gara biraatti hiikkattee waan si erges waan si hubachiises gara biraatti hiikkattee bilbila immoo sirraa kaasuu dhiisuun kooyyuu yeroo waliin haasaa turre sana ati miira keessa galtee suruma na dhageessus ofuma bicha dhaggeeffattee waan sitti dhagahame qofa haasofta. Kanaaf jecha immoo haa tasgabbooftu erga aariin irraa galee tasgabboofteetanii si faana haasa'ee si hubachiisa. Waan ta'e hundumaa jedheenii malee an si cufuu miti. Maaliif si cufaa? Siif miti kan hin dhama'u, siif miti kan Saa'idii faana wal lolu, siif miti kan abdiin na reebu. Way kan biraadhaayyuu ani maalidha kan akkasiin araaramtan hiriyyummaa qulqulluu mawwalad obboleettiin jechadha. Itti obboleettii jechuun jechadha. Ati garuu obboleettii haadha naa caaltaa. Hiriyyummaa keenyaaf kunoo olmaamma kana ishee xinnoo kanaan cuftee bakka na cufuun kee sirrii miti. Naafiin boonyaan dhaqee fidee dhufe rafee ture ammoo boo'ee. Ammas deebi'ee rafuufidha. Anyway sumaa gochuu hin danda'amu. Oduu jalqabanii dhiisuu hima odeessu malee mucaas baatanii siniin jedha. Egaa akkasidha siniin jenna. Waa'een jaara kana lamaanii hiriyyummaa gwaaddenyummaa durii kaasanii mistira waliin haasa'anii yeroo Yaman jiranillee jechuudha. Hiriyyummaa isaanii dhuguma baay'ee guddaa ture. Yaman yeroo jiranii maal yeroo jiranii Sumayyaan eessa deemtee eessa akka deemtu hundumayyuu Hawwaan beekti turte. Waan hundasaayyuu Hawwaan beekti. Hin himne garuu dabarsiteen kenninis as jirti achi jirti siin jenne reebamtee dhuguma abdiin reebee karaa irratti maal godhaa ture. Na Sumayyaan immoo daftee dhuma viidiyoo tokkitti dogoggora viidiyoo tokkootiin akkana jette jechuudha. Yoomiyyuu taanaan garuu Hawwaani gara Sumayyaa malee asiin kuttanii asiin baastu malee gara Sa'iid hin dubbattu. Gara Sa'iid tasayyuu hin dubbattu dubbattee sin beektu. Kanaafiyyuu isheen amma gara
gara Sa'idiin haasa'aniitu gara Sa'id dubbataniitu waa'ee dhimma mucaarratti jechuudha. Sa'idiin gargaaranii akkas godhan kan jedhuufi kan isheen cuftee achumaan haftee isheen kun immoo bu'aa har'a dhuftee jechuudha. Har'a yeroo dheeraadha booda rakkoo keessan jira anuu rakkoo baay'ee keessan jira garuu kanas Sumayyaa biraan naa gahaayuu jettee jirti jechuudha viidiyoo sana. Ergasii immoo Sumayyaan lafaan haasa'u diddee erga tasgabboofteetti waan duraa nan hubachiisa argan jedhee immoo lafaan haasa'u suruma diddee jettee jirti jechuudha. Egaa Sa'idoonis Yamanitti hafee Sa'idoon Yamanuma keessatti hafee jira. Sumayyaan immoo eegdee dadhabnaan surumayyuu kaleessa viidiyoo ishii kaleessa irratti waan hundumaa dhiistee jirti. Waa'ee araaraallee dhiistee waa'ee gaaffii mucaallee dhiistee bakka waan haasofte achi fagaatteetu waa'ee Sa'idoodhaa haasofte jechuudha. Sa'idoodhaa sagalee taate jechuudha. Sa'idoon maqaan samaa badaa. Sa'idoon maa akkana ta'a. Sa'idoon maaliif nama reebaa. Sa'idoon maa nama faana wal lolaa. Sa'idoon dubartii maa reebaa. Midireeshinoo jettee Sa'idoodhaa sagalee taate jechuudha malee waa'een jireenya koo akkam ta'a. Sa'idoon maalirra gahee. Sa'id anaafati maalitti jirra ati akkamidha. Jireenyi keenya kun akkamii waa'een ijoollee akkamii jettee gaaffii sin gaafanni uumaa sin dhiyeessineef jechuudha. Argitan mitiire kun jechuun bakka yaa'u ineen baay'imaanote aanchiin baay'imaanote isa jedhan sana jechuudha. Akkasana oddoma jirtu jiraadhu garuu iddooma jirtutti garuu maqaan kee akka hin tuqamne namummaan kee akka hin tuqamne iddoon taanetti akkas hin argine jechuudha. Dhageessamti iddoo fedha jiraadhu jette waa'ee ijoolleesii waa'ee araaramuusii garuu maalidha jettee waa'ee ijoolleeshii waa'ee araaramuusii waa'ee maalii tokkollee gaaffii sin gaafanne viidiyoo sana keessatti illee hin dubbanne jechuudha. Ammallee yoo araarame yoo maaltu narra ga'a yoon araarame yoo akkasin ta'a yoon araarame yoo akka eebeluu jette malee karaa ittiin araaramtuu fi karaa itti Sa'idoon haa dhufu yookaan biyyatti haa galu bakka maalachi fuudha dhufee jireenya isaa haa jiraatu kanas hin jenne jechuudha. Kanaaf isheen jechuudha waa'ee araaraa irratti waan garaa kutatte fakkaatti. Waa'ee Sa'idoo araaramuu waa'ee Sa'idoon haa dhufu waa'ee Sa'idootti ijoollee isaa haa ilaalu waan akkas akkasii laash jettee haasaayyuu hin jirtu dhiisteetti. Sa'idoon illee uumaa dubbataa hin jiru jechuudha. Jarri lamaanuu baay'ee dadhaban kana jechuun hin nuffani. Isheenis hin nuffite innis hin nuffe. Innis deemee dadhabee nuffee haasa'ee nuffee isheenillee asiin baasee achiin baasetti amma waan ajajju wallaallaan isheenillee itti dhiiste jechuudha. Baay'ee nama dhiba. Amma jarri kun lamaan akkanumatti hafu moo ganaa lafaa kaa'ameetu itti fufama waa'een isaanii. Waa'een isaanii kun nutti gaaffii ta'e malee isaan dhiisaniiru natti fakkaata. Isaan dhiisan